Warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota haadha kootuuf, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa kudha galata rabbii, baga jiraattanii. Warroonni like subscribe godhee, like subscribe godhaa isiniin jechuun barbaada. Warroonni like fi subscribe gochaa jirtan immoo galatooma, galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Hundumti keessan iyyuu bakka jirtanitti fayyaa nagaa naa ta'a isiniin jechuun barbaada. Sumayyaan har'a waa'ee viidiyoo qullaa Sa'idoo irraa dubbatte. Anarraa dubbachuun barbaanne ture. Kaleessa dhageessanii, kaleessa viidiyoo koo keessatti hin dubbanne, har'as viidiyoo koo keessatti hin dubbanne. Xiqqoo wanta saalfiidha waan ta'eef, ishee harkaa tasa baateeti wanti kun waan ta'eef, ani immoo saaxiluu hin qabu yookaanis immoo iccitii baasuu hin qabu jedhee tan dhossee fi hin dubbanne. Wallaahi irraa na dhageessanii, waa'ee viidiyoo Sa'idoo qullaadha dubbadheera hin dubbanne. Waan akkasii dubbachuun na dabbara. Maaliif? Isheen wallaaltuu taatee dubbatte, ani immoo beektuudha waan ta'eef duukaa wallaaltuu taare. Isheen daa'ima, ani immoo daa'ima miti jechuudha. Kanaaf har'a waan daa'imaan keedheera bara argitanii argitanii hin argine. Naamuree naamuree rigaa keetu namaararee rigaa keetu. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Tu jinniin natti seeneera. Dhugaa jinniin natti seente bar. Feesbuukii irraa, tiktookii irraa, yuutuubii irraa natti seente bar. Argitanii, kana kan ijoolleeti natti fakkaata. Ijoolleen mana kanatti gatee ba'ee, mana kanatti gatanii deemanii boqoo kana kan ijoolleeti miti. Qochi gara irra keedhe taappaatunis mala abbaa isheetan irraan kaadhu moo kan nama guddaati? Kan nama guddaa miti, kan ijoolleeti. Wayne, harka koo isa biradistiin na gubu mul'ata. Foronii fan na guba harka kanaa. Foroniin na gubaa, biradistiin na gubaa, abeet abeet abeet, kaawayyaan na gubaa. Jireenya miti. Kan koommaa jireenya miti. Yeroo tokko tokko faa balbala faa qabee wayyaan irratti cira. Balbala balbalatu yeroo bukkee darbu dhaqu bijaamaan koo harkisaa gabaabaadha. Qabee tarrr natti godhee goobadaan baasa. Yeroo tokko tokko immoo harma faanadha balbanni. Harmi kiyya guddaadha, ani dubbaa miti ree, dullacha miti. Achi qixxim godhee na dha'ee na bukkee darbaa jechuudha. Gubachaa aaraa man deema. Mukatti bu'aan deema, girgiddaatti bu'aan deema. Hirriba, waan biraa miti. Hirriba. Kanuma jechuudha. Akkin jedhe wannoodha akka. Sumayyaan egaa maal jette? Ani waa'ee viidiyoo qullaa irratti haasa'u dhufe. Waa'ee viidiyoo qullaa sanaa anirraa dubbachuu hin barbaanne dhugaa dubbachuu fi kaleessas hin dubbanne. Na argitanii jirtu miti? Viidiyoo koo warri seeraan dhaggeeffattanii, kaleessas hin dubbanne, har'as hin dubbanne jechuun viidiyoo gadhiisee ture ganama warroonni argitanii. Maal jetti Sumayyaani? Akkamittitu abbaa manaa ishee viidiyoo qullaa waraabdee gadhiisti? Akkamittiinitu wajjin jiraatte, wal wajjin ciiste, nama abbaa manaa ishee ta'e, qaama ishee kan ta'e? Abbaa manaa jechuun qaama ofii jechuudha. Kanaafuu akkamittiinitu viidiyoo waraabdee gadhiisuu dandeessi? Attamitti nama abbaa manaa ishee, abbaa manaa kooti jedhee wajjin jiraatu, akkamittiin ani wajjin jiraadha? Nama akkasii, gantuu akkasii akkamittiin wajjin jiraadha? Rabbitu jirraa na dhowwee. Kanaafuu hedduu tokko na aare, hedduu tokko na gaddisiise isheen viidiyoo isa waraabdee gadhiisuun. Saayidoo miskiina maaliif akkana gootii jetteetu dubbatte. Saniin booddee ani na dabbaree dhiise bara malee. Kaleessa maalumaan dhagge, walumaan dhaggeeffanne miti viidiyoo isaanii. Na dabbaree waan akkasii haasa'u. Ayyuuni wallaaltuu taatee haasofte, ani immoo duuka wallaaltuun ta'u jedhee hin dubbadhu jedheen dhiise. Dhugaa rabbi, kaleessa viidiyoo gaddeesse, har'a viidiyoo gaddeesse, garuu waa'ee viidiyoo qullaarraa dubbadhe hin dubbanne. Maaliif? Iseedha afaanii ce'e, iseenoon tasaasatte, ani immoo maaliif irraa dubbadhe namatti kofalchiisare? Kanaadheen bukkee darbee. Har'a garuu Sumayyaan dhuftee natti kaafte jechuudha. Maaliif ani dubbanneedhe? Kanuma Sumayyaan dubbachaa jirtu dubbachaa jira jechuudha, waan kan biraatti hin daballee. Kanaafuu hedduu tokko aartee dubbachaa jirti. Ni kabajaan qabdu, siraatiin qabdu, siraatan beektu, kabajaa hin beektu. Dubartiin kabajaa qabdu akkanan taatu, dubartii haatiif abbaan guddiste akkanan taatu. Intalli akkanaa maali? Intalli kabaja hin qabne akkanaa maali? Abbaa manaa ofii akka itti bulfatu, abbaa manaa ofii akka itti jiraachifatu, jireenyumayyuu hin beektu, hojiimayyuu hin beektu, kuni kabajaa hin beektu. Nama namni hin jaallatu. Isheen nama kabajaa hin qabdu, xiqqaa rukutti, guddaa rukutti. Maaliif akkana taati? Bultii isheen jabeeffattu jette. Utuman Sa'idootti nan deebi'a ta'eeyyuu, utuman Sa'idootti nan deebi'a ta'eeyyuu, ani sababa ayyuutiif iyyuu itti hin deebi'u. Kuni borii huutenaa ajjeefti. Ani sodaadheen jira jette dubbatte jechuudha. Malee ayyuu baay'ee sodaattee jirti. Haala kanaan baay'ee sodaattee jirti. Sa'idoon dhimma isheen qabu jette. Utuu dhimma ishee qabaate akkasin jedhuun, dhimma isheen qabu. Inni kaameraa dhoksee waraabe waan ta'eef dhugaama jiru dubbate, dhugaama jiru ittime jette. Isheenis Sa'idoo arrabsaa turte jette. Sa'idoonis isheen Sa'idoon nan jechuun Sa'idoon nan argitu seeteeti kan isheen oolaa fidde. Ziruu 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 seese hooyeeyee. Oolaa. Hoolaa fiddee dip goote lafaan. Antee bagina watti ati hoolaa dhatte. Said bee dhiqa. Kisaara gabbaabnati. Wuuwii. Hoolaa. Maal jechuu? Giraa gabbaa jikko. Wuy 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 wuy. Jechuun በጣም ይገርማል። Isa toolanaa jettee usin dhiisee deene nuyyuu maal abbaa isaa godha reena nyaatuun cinqame barin gubatee miyyoo isiin arginee malee abidda keessa raa abidda keessa raa manni dhugaa abidda keessa jira inuma gubatee jechuudha. Ayyoon kolfin abboo waan kolfuu himaatii isin nama kofalchiisaa dhugaa isin na kofalchiisaa dhugaa uummata koomentii kaan na kofalchiisaa malee sumayyaan akka jette aartee dubbachaa jirti. Viidiyoo ishee daqiiqaa meeqan ilaalee dhufe beektu? Waan gara dhumaa yeroo hin dhaggeeffanne wallaahi daqiiqaa 14 ilaalee dhufe. Amma ka azaanii bahee jira waan ta'eef salaataa jedheetanii gorfaa kiyya sobee dhiqadhee dhufe seenee viidiyoo haasa'utti jira. Wallaahi daqiiqaa 14 ilaalee gurratti dhadheen dhaggeeffadhee jechuudha. Shorbaa minaamin danfiseen tsoomu mana kanaa jaarsan tsooma jaartiin hin tsoomtu jechuudha. Kanatti bakka girgirgir shirshir shirsir jechaan jira jechuudha. Amma daqiiqaa 14 dhaggeeffadhe amma daqiiqaa 14 isheen dubbatte immoo irraa dubbadhe jechuudha. Viidiyoo ishee fiddee reaction goote irratti dubbattee jechuudha isheen iyyuu jechuudha malee baay'ee aartee jirti. Baay'ee aarteeti kan isheen haga sanatti dubbatte. Isin immoo dhaggeeffattanii fixuu dandeessu warri firii taatanii deemaati viidiyoo ishee dhaggeeffadhaa xumuraa isiniin jechuun barbaada malee ani dhaggeeffadheen xumurre wallaahi hin sobu'an yoon dhaggeeffadhee xumures dhaggeeffadhee xumuredha maaliif waanuma irraa dhageen dubbachaa jira malee waan kan biraa miti isin immoo waan dhageessan kan biraa qabaachuu qabdu waan ta'e eenyu eenyu viidiyoo gadhiise eenyu waldaa hiikamsaa moo haadhayyuu eeyuti akin jedhe wanni ስለዚህ sumayyaani hin deebi'u jette Saidootti hin deebi'u hin barbaadu ani ayyuudhaaf jecha yoo hin deebi'u na sodaadhe qaxina kutti jette ayyuun dhugumaan qaxii kutti nan badee na jeefte dhugaa rabbi aariima isaa aariima Saidoo iyyuu itti baate jechuudha maaliif Saidooni amma ayyuu gammachiisaa hin jiru ayyuudhaaf yeroo kennaaf hin jiru ayyuu bashannansiisaa hin jiru akka jaartiitti ilaalaa hin jiru sila sila jaarsi yeroo itti jalqaba kana fuudhuuf deemee bashannansiisaa akka maakiifaa kaleessaa har'a viidiyoo gadhiisaniifaa godhaa maanne warra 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 hindii sana fa'aa harka wal keessa baasanii isa sirba wayii sirba wayii itti banatanii harka wal keessa baasanii sirban sana akka maakiif ibsishaa akkas godhatu laa silaa durbii reefuu wal fuudhanii akkasitti fataa'ee dhugaatii wayii dhugu waan isaan beeku malee maal jedhama maqaan isaa dhugaatii gurraacha wayii tokko dhugu musliimin dhugaa garuu waan nama macheessuudhaan kookaadha immoo maal inni waan gurraacha wayii dhuguu iyyuu joo yeroo itti wal fuudhan jechuudha. Isa fuudhanii akkas akkas godhatu la akkas godhatu wantichi. Ijoo galee jaarsa kiyya barsiisuu laatan beekaa? Galeen barsiisa. Na argeera akka kana godhan na viidiyoo maa keeffaatti agarsiisa gaafan galu. Nan badee dulloome kaa. Hin taare jechuun hin taa hin deema hin deemu narraa abbaa koo. Mucaan kiyya akka itti baratu. Mucaa kiyya akka itti barsiisa. Ilaalaa miti maal silaa silkii guddate silkii ilaala akka itti fuudhachuudha mucaan kiyya. Yoo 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 maalan jedha silaa ammatu akka maakii fi mucaan kiyya fuudhee. Wene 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 seenaa galmeesse silaa dhugaa rabbii. Akkana.